Televisie Ethiopia sagantaa gantaf aan Oromoti kan hordofaa jirtan kabajamtoota dabarsa keenya dabareen kan odeeffannoo sportiiti. Odeeffannoo sportii kan isinitti immoo an fayyeraa margaati. Walmurkiin Premier League Ethiopia bara 2013 guyyaa irraa eegaleera. Premier League Ethiopia baranaa kan eegalee walmurkii bulchiinsi magaalaa sabbataa fi dirree dhawaa waliin taasisanii yoo ta'u taphichi duwwaa duwwaadhaan goolawame. Murkichaan garee wallachuu carraa galchii lakkoofsisuu uumuu danda'aniiru. Kubbaa to'atanii taphachuun bulchiinsi magaalaa sabbataa sochii gaarii kan agarsiisu yoo ta'u carraa galchii lakkoofsisuu uumuun bulchiinsi magaalaa dirree dhawaa caalmaa fudhatee ture. Kana malees bulchiinsi magaalaa dirree dhawaa rukuttaa peenaaliitii argatan osoo ittiin fayyadamiin hafaniiru. Taphni Premier League Ethiopia kun itti fufuun sa'a 9 irraa eegaluun walmurkiin kilaba magaalaa Shaggar Qiddus Goorgisii fi Faasil gidduu taasifame. Olaantummaa Faasil 1-0 goolawame. Galchii Faasil ittiin injifate Muujib Qaasimtu tapha boqonnaa duraan daqiiqaa 44 irratti lakkoofise. Walmurkiin Premier League Itoophiyaa burullee itti fufuun taphoota lama kan keessummeessa. Burusaa 9 irraa eegaluun bulchiinsi magaalaa Adaamaa Jimmaa Abbaa Jifaar yoo keessummeessu Bunni Itoophiyaa immoo magaalaa Walqixxee waliin murkii taasisa. Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa bakkee shaakallii Atileetiksii Tiraakii cirrachaa bulchiinsa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daariitti ijaarsaa ture. Xumuruudhaan guyyaa har'aa bakka hooggantoonni naannoo fi federaalaa argamanitti eebbiseera. Bakkeen shaakallii Atileetiksii Tiraakii cirrachaa kun walta'insa Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa fi bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin kan ijaaraman yoo ta'u, fageenya kiiloomeetira 1.6 kan dheeratudha. Dabalata qabna. Hanqina bakkee shaakallii atileetiksii mudachaa jiru furmaata jedhamee hojjetamaa kan ture bakkeen shaakallii atileetiksii Laga Xaafoo Laga Daadii guyyaa irraa eebbifameera. Bakkeen shaakallii fi dorgommii atileetiksii kun kan hojjetame walta'insa Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa fi bulchiinsa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadiitiin yoo ta'u, haala amma jiruun iddoon shaakallii tiraakii cirracha irraa hojjetame fageenya kiiloomeetira 1.6 kan dheeratudha. Pirezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Koloneel Daraartuu Tulluu bakki oolmaa ispoortichaa atileetota irra darbee tuurizimii ispoortiif iddoo olaanaa qabaa jedhan. ስራው ለአትሌቲክሳችን ስፖርት ስልጠና ምቹ እንዲሆን ችግኝ በመትከልና በመንከባከብ በከን ኦልማ ስፖርት ይኩን አትሌቶታፍ በከ ሻከሊ ምጀታ ካንተ ቢቅልቶን አስረት ዳበተኒ ጅራኒስ ናንቸ ሚደክሱ ብራደርባኒ ጅጅረመ ቅልንሳ ፎየሱፍ ካሮሪ ቀባሜ ካን ሆጂ ተሚታውን እስኒ ፊፕሳ ትራኪ ጭርቻ ካነ ጥምሩዳ ፌዴሬሽን አትሌቲክስ ኢትዮጵያ ቀበኛ ሙርታዋ ቀቡራ ሂርሱን ወልማ ገለቲ ገራ ብሪ ሚሊዮን 18 ባሲ ካንታ የሰዮታው ijaarsi akka xumuramuu fi qaamonni dhimmi isaan ilaallatu hunduu tumsa taasisuun qooda bahattaniif isin galateeffachuun barbaada. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadii Aadde Abiibaa Siraaj gama isaaniitiin damee ispoortii guddisuuf mootummaan qaamota dhimmi ilaallatu waliin hojjechuu akka qabu himanii magaalaan Laga Xaafoo Laga Daadiis waggaa 13 keessatti jijjiirama guddaa fi gama atileetiksiin bu'aa guddaa argamsiisaa jiraachuu himaniiru. Ammas abbootiin qabeenyaa gara magaalaa isaanii deemuun damee kanaaf deeggarsa akka taasisan waamicha dhiyeessaniiru. የሀገራችን ባለ ሀብቶች ለስፖርተኞቹ የሚያስፈልገውን ሰርቪሶች ላይ abbootiin qabeenyaa biyya keenyaa tajaajila atileetiksii barbaachisan irratti hojjechuu barbaadaniif yeroo kamuu caalaa deeggarsa kan isiniif taasisnu ta'uu isin hubachiifna. Guddina atileetiksii biyya keenyaaf hojii federeeshiniin atileetiksii hojjetu kamiyyuu akka magaalaa keenyatti deeggarsa barbaachisuun cinaa dhaabbanna. Damee atileetiksiin maqaa biyyattii addunyaa irratti kanneen waamsisan maqaa dha'uun kanneen akkasii kumaataman horachuutu nurra jira kan jedhan pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa bakkeen oolmaa ispoortichaa xumuramuunis kanaaf karaa banaa jedhaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaas hojiiwwan bu'uuraalee ispoortii babal'isuuf hojjetaman akka deeggaru himan. መሰረተ ልማቱን ማጠንከር ያለፉትን ጀግኖች ያሉትንም ጀግኖች ማወደስ ማስታወስ በሱ ትውልድን መቅረጽ ተጠናክሮ መቀጠል አለበት። Bu'uuraalee misoomaa jabeessuun gootota darbanii fi jiran leellisuun yaadachuun dhaloota qaruun cimee itti fufuu qaba. Mootummaan naannoo Oromiyaas kana caalaa karoorsuun haaluma amma eegalameen hojiiwwan dabalataa kilaboota dabaluun naannoo Finfinnee qofa osoo hin taane naannoo birottis bakkeewwan oolmaa ispoortii akkuma bu'uuraalee misoomaa biroo xiyyeeffannoo itti kennuun kan hojjennu ta'uu isiniif mirkaneessuun barbaada. Shaampiyoonaan teenisaa minjaala Itoophiyaa Marsaa 1ffaan kilabootaa fi gareewwan naannolee waliin mirkachaa ture guyyaa irraa xumurameera. Magaalaa Asallaa giddu